Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkootiin ni amannaa. Ameen. Kiristoos du'aatii ka'eeraa, humnaa fi aangoo isaatiin seexanni ni hidhamee Addaam ni bilisoome. Kana booddee nagaa fi gammachuutu ta'e. Guyyichi dhiyaateeraatii nu faana bulii. Kabajamoota, jaalatamoota, maatiiwwan Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoo isiniin kan jaalatu, hordoftoonni chaanaalii keenyaa, chaanaalii Wangeeltuu fi hundumti keessan, biyya keenya Itoophiyaa, biyya keenya alaa, kutaa biyyoota garaa garaatti kan argamtan hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, akkamiin turtanii, guyyaa har'aatiin kan nu qaqqabsiise Waaqni keenya, Fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos galanni ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti guyyaa har'aa kanaa waliitiin baranna. Kan nu barsiisu Waaqayyoodha, kan nu gorsu Waaqayyoodha. Abboolii keenyaaf iccitii isaa ibsee kan isaan barsiisaa ture. Anaafis iccitii sagalee isaa barsiisee ibsee dubbii sagalee isaa akkan dubbadhu isin immoo akka barattan hunduma keenyaa nu haa gargaaru. Guyyichi dhiyaateeraatii nu faana buli. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 11 kaasnee hanga 43tti dubbii sagalee Waaqayyoo jiru waliitiin ni baranna. Anaaf dubbattii afaanii isin immoo gurrattiin dhageessan. Hunduma keenyaaf gooftaan keenya qorichi keenyaa Iyyasuus Kiristoos nuuf haa laatu. Guyyichi dukkanaa'eeraatii nu faana buli. Jecha kana kan dubbatan yeroo sana kan turan, yeroo sana deddeebi'aa kan turan bartoota gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos keessaa 12 keessaa kan ta'an namoota lamadha jecha kana kan dubbate. Guyyaan sun dukkanaa'eera. Guyyaan sun dhi'eera. Nu faana bulii jedhan. Kaayyoon barnoota kanaa jireenya keenya hunduma keessatti Kiristoos nu faana jiraachuu akka qabu, Kiristoos laphee keenya irratti mo'ee jiraachuu akka qabu, guyyaa dhi'uuf jiru sanaatiif Waaqayyo malee kan bariisuu hin dandeenye, gargaarsa hundumaa kan namaa gochuu hin dandeenye Waaqayyo qofa akka ta'e kan nu hubachiisudha. Kaayyoon isaas Waaqayyoon jireenya keenya keessatti, deemsa keenya keessatti, kaayyoo keenya keessatti, karoora keenya keessatti iddoo guddaa, karoora guddaa qabaachuu isaa, karoora hedduu nuuf qabaachuu isaa kan hubachiisudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 13 hanga 45tti guyyaan sun dukkanaa'eeraatii nu faana bulii jedhan. Jecha kana kan dubbate bartoota gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos 12 keessaa warra 2 turan. Kan isaan dubbatanis gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiitini. Akkamitti laata guyyaan sun dhi'uu kan danda'e? Isa faanaa deddeebi'aa turanii, ba'anii bu'anii, isaan faana akka bulu immoo maaliif barbaadan laata? Wangeeluma kana gubbaa irratti akkana jedha. Magaalaa Yerusaalem irraatii bartoonni isaa 2 ka'anii kiiloomeetira 12 yookiin immoo boqonnaa 60 Sa'irsaa Me'eraaf kan jedhamu Yerusaalem irraa fagaatanii gara mandara Emaawusitti deemanii jedha. Isa dura bartoonni gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos gooftaan keenya
qabamuu isaatiin, fannifamuu isaatiin, ajjeefamuu isaatiin, fannoo irra ooluu isaatiin rakkoof dhiphinaa isa gubbaa qaqqabsiisan hundumaa erga arganiitiin booda ni bittinnaanii jedha, ni sodaatanii jedha, gargar faca'anii jedha. Bartoota isaa keessaa qulqullichi Phexros guyyaa inni qabame irraa ka'ee shakkii guddaa waan qabuudhaaf, sodaa guddaa waan qabuudhaaf dursee raajiidhaan isaaf Yihudaatti himamee waan tureedhaaf harka isaa waciitii kana keessa maaddii kana seensisee kan na faana nyaate dabarsee du'aaf na kennaa jedhe. Isin keessaa immoo gochaa raawwatame sana ilaaluudhaan, arguudhaan, lukkuun osoo hin iyyiin yeroo 3 na ganaa jedhe. Qulqullichi Phexrosis aarsaa du'a nama kaffalsiisullee yoo ta'e ansi hin ganuu jedhe. Yeroo sanas shakkiin isaan keessa waan jiruudhaaf walii isaaniitiin wal ilaalanii jedha. Kun kanumaan otoo jiruuti torbee du'aa ka'umsa isaatti yookiin immoo daagmaawii tinsaa'ee kan jennutti erga inni fannifame, erga inni du'e, erga isa fannoo irra oolchanii isaanis abdii kutanii mana cufatanii taa'anii jedha. Namoonni baay'een abdii gaafa kutan, gaafa abdii kutachuu isaanii mirkaneeffatan namarraa qufaatti ba'anii balbala isaanii fodda isaanii cufatanii ni taa'u. Bartoonni isaa 11nis yaada kana rakkoo kana hundumaa erga arganiin booda balbala cufatanii sodaa guddaa waan qabaniif inni fayyisaadha dabarsanii kan du'aaf kennan, kan isa ajjeesan Waaqa ta'ee otoo jiru rakkoo amma kanaa kan isarra qaqqabsiisan, nurras immoo rakkoo kana caalu qaqqabsiisu jechuudhaan balbala isaanii cufatan. Gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos akkuma guyyaa du'aa ka'umsa isa meeshaa ittiin kafanan sana koottaa naaf hiikaa otoo hin jedhiin, awwaala keessaa dhagaa sana koottaa gangalchaa otoo hin jedhiin, ofii isaatii humna isaatiin awwaala keessaa ka'ee jira. Yeroo kana bartoonni Kiristoosis 12 isaanii keessaa 11 qofaa kan hafan balbala cufaatti seenuudhaan otoo isaan hin beekin, otoo isaan hin yaadiin nagaan isiniif haa ta'uu jedhe. Nagaan kun nagaa Waaqayyoodha. Nagaan Waaqayyoo biyya keenyaaf haa ta'u. Nagaan Waaqayyoo addunyaa guutuuf haa ta'u. Nagaan Waaqayyoo uumama hundumaatiif haa ta'u. Nagaan Waaqayyoo uumama hundumaaf yoo ta'e addunyaan wal ajjeesuu dhiisa, addunyaa wal irratti kaka'uu dhiisa. Yeroo ammaa kana addunyaan du'aaf dabarsee wal kennaa jira. Addunyaan faayidaadhaaf, aangoodhaaf, natu caalaa, situ caalaa, meeshaa si caalaan qaba, meeshaan waraanaa koo kan kee caalaa, loltoonni koo baay'inni isaanii siin ni caalu jedhanii yeroo isaan itti wal mormaa jiranidha. Kanatti aansuudhaan torbee jalqabaa du'aa ka'umsaa, torbee lamaffaa daagmaawii tinsaa'ee du'aa ka'umsa lammataa, torbee sadaffaa immoo bartoonni isaa hafan lamman isaanii Yerusaalem keessaa magaalittiidhaa ka'anii boqonnaa 60 ምዕራፍ kan jedhamu yookiin immoo kiiloomeetira 12 Yerusaalem irraa ka'anii gara mandara Emaawusitti deemanii jedha. Maaliif laata barnoota kana viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaaluudhaaf ergaa isaa argachuu dandeessu. Miseensonni haaraa taatanis sabiskiraayib gochuudhaan, laayikii taasisuudhaan viidiyoo kana akka eegaltan isin beeksisaa. Guyyichi sun dheeraa nu faana bulii kan jedhudha mata dureen barnoota keenya. Jecha isaa walumaatiin haa ilaallu. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 13 kaasnee gaafa ilaallu, kunoo isaan faana duuka bu'oota isaa keessaa lamman isaanii gara Emaawusitti mandarittiitti seenanii jedha.
yeroo kana gaafa deeman waan ta'e hunduma waa'ee mooticha cimaa ture Ayhudoonni, luboonni, dursitoonni lubootaa fi jaarsoliin biyyaa dabarsanii isa kennan. Waa'ee gooftaa isaanii, waa'ee fayyisaa isaanii, waa'ee Iyyasuus Kiristoosiin haasa'aa ni deemu turan. Haa ta'u malee garuu yeroo isaan dubbachaa deeman gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos isaanitti dhiyaatee waliitiin ni deema ture jedha. Galanni isaaf haa ta'u Waaqni keenya nama fakkaate qaamaan gidduutti argame wanta isaan haasa'aa turan kana, dubbii isaan dubbachaa turan kana, waa'ee mooticha cimaa kana hojiidhaanis gaarummaadhaanis gaarii isa ta'e kana haasa'aa wal faana dubbachaa ni deemu. Haa ta'u malee deemsi sun bu'aa ba'iin, dadhabbiin, dhamaatiin kan itti baay'atedha jedha. Gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos garuu isaan faana nama dadhabaa fakkaate. Gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos karaa isaan Yerusaalem irraa kaasanii gara Emaa'us deeman kana waliin isaan waliin ta'uudhaan isaan faana deema ture jedha. Akka isaan hin beekne garuu, akka isaan hin agarre garuu ija isaanii qabamee ture jedha. Waaqa ta'uu isaa garuu otoo hin beekin isaan faana karaa dheeraa kana, bu'aa bayii qabu kana, dhamaatii qabu kana hunduma waliitiin gooftaan keenya qorichi keenya isaan faana dhiyaate isaan faana deemaa ture. Yeroo kana isin laabbooftanii xoxxoolagdanii wanta isin haasa'aa jirtan kun maalidha? Wanta isin dubbattan kun maalidha kan jedhu gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos ni gaafateen. Maalidha wanti ta'e? Wanti uumame maalidha jechuudhaan gooftaan keenya isaaniin gaafatee jira. Ati biyya kanaaf, ati Yerusaalemiidhaaf keessummaadhaa ittiin jedhan. Wanta raawwatame hin dhageenye ittiin jedhan. Wanta ta'e kana hunduma akkamitti otoo hin dhagayin haftanii kan jedhu gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiitiif deebisee Qolophiyaa kan jedhamu deebisee ati Yerusaalemiidhaaf keessummaadhaa ittiin jedhe. Qofaa keetti jiraatta akkamitti waan ta'e hundumaa hin dhageenye. Innis waa'ee maaliiti jedhee gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos isaaniin gaafate. Waaqayyoo fi uummata hunduma fuulduratti hojiidhaa fi jechaatiin cimaa raajii ture. Waa'ee Naaziriituu Iyyasuus Kiristoos, waa'ee Iyyasuus Kiristoos isa biyya Naaziriitii sana. Luboonni, jaarsoliin biyyaa, Ayhudoonni, murtoo du'aa tiif dabarsanii akka kennan, akka isaan ajjeesan, nuti immoo Israa'eliitiif abdii taasisnee kan turre, Israa'elin bilisa baasnee abdannee kan turre, waa'ee isaa taasisnee turre. Haa ta'u malee garuu isaan kana hundumaa faana kun erga ta'eetii har'a guyyaa sadaffaadhaa jedhan. Du'a keessaa ka'eera, awwaala keessa hin jiru. Dubartoonni tokko tokkos foon isaa awwaala keessaa dhabaniiru kan jedhan, mul'ata ergamootaas immoo agarreera kan jedhan dhufanii turanii. Nu faana garuu warra turan keessaa gara awwaalichaa deemanii dubartoonni
akka dubbatanitti argataniiru, inni isa garuu hin laalle. Isin kan hin hubanne, raajonni kan dubbatanitti kan hin amanne, lapheen keessan amanuurraatii gargar kan ba'e Kiristoos dhiphina kana hundumaa akka fudhatuudhaaf, gara kabaja isaattis akka deebi'uudhaaf akka isarra jiru hin beektanii ittiin jedhe. Musee fi raajota keessatti kan barraa'e, kan dubbatame, kitaabolee garaa garaa isaaniitiin barsiise, kitaabolee qulqulluus akka beekan isaan hubachiisee jedha. Galanni ulfinni teessoo isaa Ariyaam irratti isaaf haa ta'u. Dhugumatti raajonni kan dubbatan, kan isaan raagan, Museen fa'aa kan isaan barreessan, seenaa sana hundumaa kitaabolee kakuu moofaa keessa hunduma isaaniin barsiise. Raajonni kan dubbatan, amanuurraa duubatti kan deebitan, shakkiin keessa keessan kan guute, yeroo hundumaa kan sodaattan jechuudhaan gooftaan keenya, qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos isaanitti dubbatee jira. Egaa asirratti maal hubannaa? Bartoonni isaa waan ta'e irratti illee shakkii qabaachuu isaanii nu agarsiisa. Waan raawwate irratti illee keessi isaanii sodaa qabaachuu nu agarsiisa. Hir'inni amantaa isaan keessa akka jiru nu hubachiisa. Namoonni baay'een seenaa raajotaa dhaga'aa otoo jiranii, dubbii raajotaa otoo barachaa jiranii, abboolii keenyaan otoo barsiifamaa jirru, manni kiristaanaa otoo nu barsiisaa jirtu, wangeelli Kiristoos osoo nuuf lallabamaa jiru, amanticha kee jiraanne amantichaaf dugda kan itti taane baay'oolii keenya jira. Har'as karaa fayyinaa barbaadaa kan jirru, karaan fayyinaa kan nu jalaa dhokate, amantaa qabanne irratti tawaayidoodhaan fayyuu otoo dandeenyu, tawaayidoo keessa akka waan fayyinni hin jirre, ergamoonni Waaqayyoo akka waan nu hin gargaarre, akka waan nu eegnetti, saballi akka waan nu hin fayyisnetti, fannoon akka waan nu hin fayyisnetti namoonni amanan jiru. Yoo shakke malee, manaafiqii yoo ta'e malee kan hin fayyine kan itti fakkaatu baay'ee isaa jira. Yookiin immoo musliima yoo ta'e malee, ahizaaba yoo ta'e malee kan hin fayyine kan itti fakkaatu baay'ee isaa jira. Saba Waaqayyo. Namni keenya waaqota otoo hin ta'in kan inni hordofaa jiru nama hordofaa jira. Namoonni baay'een namoota hordofu Waaqayyo miti hordofaa kan hin jiran. Namoonni baay'een amantaa otoo hin ta'in namoota hordofaa jiru. Namoota ilaaluudhaan kan deeman jiru. Namoota ilaaluudhaan kan ba'an jiru. Namoota ilaaluudhaan kan deddeebi'an baay'ooliin isaanii jiru. Isa faana oolaa, isa faana bulaa, harka isaarraa nyaachaa, raajii harka isaa ilaalaa, bartoonni isaa kan hin amanne eenyutu amana? Har'as jiru luboota ta'anii kan shakkan, barsiisota ta'anii kan shakkan, gara taaddisoo kan galan, gara manaafiqii kan galan, garaa isaaniitiif kan jiraatan har'as baay'oolii isaanii jiru. Sanaan booda kitaabolee barsiise, kitaabolee hubachiise, erga isaan barsiiseetiin booda gara mandara isaanitti deemanitti isaan faana dhiyaachuudhaan fagoo waan deemu se'anii isaanis guyyichi dhiyaateera nu faana bulii jedhan. Maaltu dhiyaateera? Guyyichi dhiyaateera. Saba Waaqayyo yeroo sana isaanitti guyyaatu dukkanaa'e. Guyyaa sana dhi'uudhaaf ka'e. Guyyaa sana dukkanaa'uudhaaf ka'e. Hunduu dabaree qaba. Guyyaan dabaree qaba. Halkan dabaree qaba. Addeessi, urjiin dabaree qaba. Dhalachuun dabaree qaba. Yeroo qaba. Du'uun yeroo qaba. Ka'uun yeroo qaba. Dhashuun dhaluun hundumtuu yeroo qaba. Yeroo isaa malee wanti ta'u hin jiru. Har'a garuu guyyaan keenyas dhiyaateera. Dubbiin sagalee Waaqayyoo dubbatamaa jiru raawwatamaadha kan jiru. Wanti hafe tokkollee hin jiru. Raajota keessaa kan dubbatame hundumaa, wangeelaan kan dubbatame, raajonni kan himan keessaa hundumaa wanti hafe hin jiru. Har'as guyyaan keenya dukkanaa'eera. Gaabbiin galle taanaan fayyuu hin dandeenye. Gara Waaqayyootti hin deebine taanaan fayyuu hin dandeenye. Waa'ee lubbuu keenyaa hin yaanu taanaan fayyuu hin dandeenye. Kanaaf addunyaan addunyaa irratti ka'ee wal balleessaa kan jiru. Addunyaan wal irratti waraana labsaa jira. Namni nama irratti, mootummaan mootummaa irratti, biyyi biyya irratti, firri fira irratti waraana labsaa jira. Lubbuun ba'aa jira, dhiigni dhangala'aa jira, qabeenyi barbadaa'aa jira. Kun bara dhumaati.
guyyicha dhiyaate. Guyyaan sun waan gaheedhaaf har'a gaabbiin galu taanaan, har'a gara Waaqayyootti hin deebinu taanaan, guyyaan dukkanaa'e kun boris dukkanuma ta'a. Guyyaa dukkanaa'aa jiru kana akka ifa nuuf ta'uudhaaf har'a Kiristoosin jiraachuun, Kiristoosin beekuun barbaachisaadha. Sanaan booda fagoo waan deemu se'anii guyyichi dhiyaateera, dukkanaa'eeraatii nu faana bulii jedhan. Guyyichis immoo dukkanaa'uu eegaleera jechuudhaan dirqamsiisanii jedha. Isaan faana buluudhaafis gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos ni dhiyaate. Isaan faanas maaddii irra taa'ee osoo jiruu buddeen sana kaasee eebbisee, ija isaas ol kaasee kadhatee buddeen sanas eebbisee akkuma abbooliin keenya eebbisanii nu laatan. Egaa akkuma beekamu mana kiristaanaa keessatti abbooliin luboonni, paappaasonni, monoksoonni aangoo lubummaa kan qaban buddeenicha erga eebbisaniin booda buddeen sana cabsanii kennu. Kun fakkeenyi isaa kan dhufe gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Abbooliin maaddiin erga dhiyaateen booda barakata abbaa ilmaa jechuudhaan buddeen sana cabsaniitu ni laatu. Fakkeenyi guddaan kan dhufe sirraati. Otoo ittoon itti nammin buddeen sana cabsanii kennuun isaanii fakkeenya guddaadha. Erga gara samii ilaalee kadhateen booda kutee cabseetu bartoota isaatiif laateefi jedha. Kun fakkeenya guddaa qaba. Abbooliin keenya kan isaan raawwatan. Erga kadhateen booda gara samii ilaalee gara abbaa isaa asii gadee miti, amma shakkitoonni gara lafaa ilaalaniit akka ittiin kadhatu. Abbaan keenya as keessa si'ool keessa kan jiru gaafa jedhanidha. Abbaan isaan eessa jira? As keessa jira. Abbaan keenya garuu kan jiru eessadha? Samii gubbaa jira. Waaqa samii gubbaa jiru malee waaqa lafa keessa jiru miti kan waaqessuun. Waaqni lafa keessa jiru Lucifer kan jedhamu waaqa dukkanaa kan ta'e daabiloosidha. Kiristaanni garuu gara samii ta'eetu yeroo hundumaa kadhannaan keenya gara samii ol kaasnee gara suura qulqullootaa gara dubree maaramiin jirtu laalleetu kadhannaa keenya gaggeessina malee akkanatti dunuunfannee miti, seera miti. Gara samii ilaalee eebbise kadhatee cabsee laateefi jedha. Sanaan booda ijji isaanii banamee jedha. Ijji keenya nuuf haa banamu. Ija gaafa jedhamu ija foonii isa kana miti. Gurra gaafa jedhamu gurra foonii isa kana miti. Laphee gaafa jedhamu laphee foonii isa kana miti. Laphee lubbuuti. Iji keenya ija lubbuuti. Gurri keenya gurra lubbuu, jireenya, gammachuu, sagalee isaa dhaga'uudha. Malee isa yaada badaa yaadu dhaga'u, isa hamii namaa dhaga'u, isa waan badaa yaadu, isa ija sagaagalummaa laalu otoo hin ta'in iji isaanii dukkanaa'ee ture ija lubbuuti. Iji fooniin maal laala? Namoonni baay'een iji foonii isaanii hin laalu. Iji lubbuu isaanii garuu dukkanaa'eera. Gara fannoo Kiristoos akka hin laalle. Gara haadha keenya qulqulleettii dubroo maaramiin gara suura ishee akka hin laalle. Gara abbaa isaanii gara samiitti akka ol hin laalle. Gara fayyisaa isaanii gara waaqayyootti akka ol hin kadhanne. Asii gad dunuunfatanii akka isaan kadhatan kan godhu ija isaanii isa fooniitu. Isa lubbuu qabamee jira. Ijji isaaniis ni banameefii jedha. Isaanis ni beekanii. Innis isaanirraa gargar bahee jedha. Kitaabolees hubachiise. Isaanin barsiise. Sanaatiin booda ka'anii gara Yerusaalem deebi'anii jedha. Sanaan booda gara Yerusaalemitti deebi'uudhaan 11 isaanii isaan faana turuudhaan dhuguma Waaqayyo ka'eera, Simoonittis mul'ateera jechuudhaan tokkummaadhaan walitti qabamanii argatanii jedha. Isaanis karaa irratti kan ta'e hundumaa buddeenichas cabsee isaaniif akkamitti akka isaaniif laate erga beekaniin booda seenaa sana itti dubbatanii jedha. Galanni ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Guyyichi dukkanaa'eera. Nu faana buli. Waaqayyoon jireenya keenya keessa, gaa'ila keenya keessatti Waaqayyoon nu faana haa jiraatu.
mootii bara baraa lapheedhaan affeeruun barbaachisaadha. Laphee keenyatti simannee fudhachuun barbaachisaadha. Waaqa sanuu du'e amanuun barbaachisaadha. Yeroo hundumaa kiristaanni jireenya isaa keessatti Kiristoos isaaf jedhee foon isaa kutee dhiiga isaa lolaasee guyyaa jimaataa fannoo irra oolee ofii beela'ee beeluu baasee ofii dheebotee dheebuu baasee ofii waraanamee nuun bilisa nu baasee nuuf jecha rakkoon kun hunduu irra ga'uusaa beekuun barbaachisaadha. Guyyichi dhiyaateera, guyyichi dhiyeera, nu faana bulii. Saba Waaqayyo malee homaa gochuu hin dandeenyu. Waaqayyo malee homaallee raawwachuu hin dandeenyu. Yoo Waaqayyo nu gargaare malee baanee galuu hin dandeenyu. Hojjennee duroomuu, daldaallee buufachuu tokkollee hin dandeenyu. Kana beekuun barbaachisaadha. Kana baruun barbaachisaadha. Guyyichi dukkanaa'eeraati. Nu faana bulii ittiin jedhan. Saba Waaqayyo yeroon keenya dukkanaa'eera. Barri keenya bara hamaa ta'eera. Barri keenya bara rakkoo ta'eera. Kadhachuu qabna, sagaduu qabna, Waaqayyotti deebi'uu qabna. Lafa jiru teenyee, hojii jirurra jiraanne, ani araban jira Waaqayyo nan dhaga'uu miti, Waaqayyo nu dhaga'a. Ani cubbamaadha Waaqayyo kadhannaa koo hin dhaga'uu miti. Yaa Kiristoos kaleessa balleesseera, har'as hin balleessu. Kaleessa obboleessa korratti kaka'eera, har'a immoo obboleessa korratti hin ka'u. Kaleessa badii raawwadheera, har'a immoo badii hin raawwadhu. Kaleessa si ganeera, har'a si hin ganu. Kaleessa sirraa garagaleera, har'a immoo gara keettan deebi'a jennee gara isaatti deebi'uu qabna. Bartoota isaa ilaalaa. Waa baay'ee baratani. Dadhabbii sana keetti xoolaganii dheebotanii waa'ee Kiristoos garuu haasa'u. Rakkina keetti waa'ee Kiristoos haasa'uu baruu qabna. Beeluu keessatti waa'ee Kiristoos haasa'uu beekuu qabna. Dheebuu keessattis waa'ee Kiristoos haasa'uu baruu qabna. Malee gaafa nutti mijate qofa Waaqayyoon amannee, gaafa nutti mijate bichaa Waaqayyoo waliin taane, gaafa qoramnu, gaafa rakkannu, gaafa dheebonnu, gaafa dadhabnu Waaqayyoon dagachuu miti. Kana beekuun hunduma keenyaaf nu barbaachisa. Gaamaatiiwwan Waaqayyoo jabaadhaa. Numti keessan hordoftoonni keenya isin yoo nu jajjabeessitan, jabaadhaa yoo nuun jettan, sabiskiraayibii yoo gootan, waliif yoo dabarsitan dubbii sagalee Waaqayyoo kana ni barsiisna. Yeroo baay'ee viidiyoo kana eegallee dhiisuu otoo hin ta'in dubbii sagalee Waaqayyoo waan qoosa fakkaatu kana keessatti ergaa guddaa arganna. Eenyummaa keenya of tilmaamna. Eenyummaa keenya as keessatti of laalla. Dubbii kanarraa maal akka barannu Waaqayyoon yeroo hundumaa yaada haaraa qabatee gara keenya dhufu. Namoonni baay'een wangeelli haaraa miti jedhanii kan haasa'an jiru. Jechi Waaqayyoo ganama yeroo hundumaa haaraadha. እግዚአብሔር ቃል ማለዳ አዲስ ነው jedha. Yoomillee kan hin boofofne, yoomillee haaraa kan ta'e bara baraan kan jiraatu sagalee isa dhageenye firiitti buufachuu qabna, barachuu qabna, deddeebi'uu qabna, gaabbii galuu qabna. Dubbii kanaatiin dhaggeeffanne fayyuun hunduma keenya irraa ni jira. Guyyichi dukkanaa'eera, nu faana bulii. Qubaa keenya maa gochuu hin dandeenye waan ta'eedhaaf. Qubaa keenya homtuu nu dhufu wanta hin dandeenyedhaaf nu faana bulii ittiin jedhan. Nutoo saba Waaqayyoo eenyuun affeeraa jirra? Laphee keenya keessatti sagaagalamoo, cubbuudhamoo, afura hamaadhamoo laphee keenya keessa akka bulu nu faana akka ta'u kan affeeraa jirru eenyudha? Dhuguma Waaqayyoo sanuuf du'ee dhalaata waaqessaa kan jiru. Itti bulaa kan jiru, abdachaa kan jiru dhuguma Waaqayyoo dhalaata moo Waaqa isa kami kan jedhu beekuun, hubachuun, yaaduun barbaachisaadha. Malee kiristaanummaan keenya kiristaanummaa maqaa, kiristaanummaan keenya kiristaanummaa fannoo hidhatu qofa taane deddeebina taanaan baay'ee rakkisaadha, baay'ee ulfaataadha. Sabni keenya ammas wangeela beekaa hin jiru. Sabni keenya ammas wangeelaan jiraachaa hin jiru. Sabni keenya ammas wangeela abdii godhachaa hin jiru. Kanaaf har'aa qabnee gara laphee keenya, gara eenyummaa keenyatti deebinee Waaqayyoon nuuf du'e sana amannee guyyaa dukkanaa'e sana bara badaa jiru kanatti waliin akka hin banneef Waaqayyo waliin jiraachuun barbaachisaadha. Nu hordofaa kan jirtan chaanaalii keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayibii godhaa, sheer gochuudhaan, laayik gochuudhaan viidiyoo kana eegalaa.
hanga dhumaatti ilaala eegaltaniin dhiisinaa. Egaa akkuma beekamu baay'oonni namoonni wangeeltuu biyyatti argamtan baay'eedha, garuu namoonni dhaggeeffachaa jirtan namoota muraasa ta'uu keessan argaadha kan jirru. Isin yoo jabaattan nutis jabaanna, isin yoo cimtan nutis cimna waan ta'eedhaaf kennaan Waaqa Abbaa Arjummaa Hafuura Qulqulluu araarsuma mana keenya qulqulleetti dubroo maaramii eegumsa ergamootaa hunda keenya duukaa ta'u guyyichi dukkanaa yeraatii nu faana buli. Waaqayyoon waa gargaaru bara hamaa kana Waaqayyoon fedha isaatiin